Sila ani Seido arge Seido simadhe Seidotti araarame dhufeen Adaamaa Ayyuu ollaan jiraadha. Ayyuu ollaa yeroon jiraadhu immoo Seidooni hunduu araarame meera jedhame bakka jireenya waan eegalleefi Seidoon nu lamaanii bakka tokkotti hojii hojjedhaa jechuu danda'a. Yaa viidiyoo fa'aa hojjedhaa nu jechuu danda'a. YouTuberoota ammataanitti wal faana hojjedhaa fa'aa jechuu danda'a. Isheen immoo amalli ishii beekamaadha. Oluma kaatee xurub namatti jetti na dhawuyyuu dandeessi isheenii. Yeroo sana ani maalan jedhaa hudheen kee habaasa yookaan nan ajjeesa maleeyyuu. Kanaafu waan tokko wal faana hojjedhaa jechuu danda'a. Fakkeenya fuxurii fa'aa maalii fa'aa nyaataa fa'aa wal faana hojjedhaa nu jechuullee danda'a. Hamma lamaan keenya tokko ta'anitti. Kanaafu ani kanallee hin godhu. Kanaaf Seidoonis kana boodayyuu waan ani maasxanqaqaa yookaas of eeggannootti kennu bakka ani jiru asii hin jira Seidoo jedhee yoon viidiyoo dalageen ala akka walii gadi hin deemne. Inni kanaan duras cal jedhee walii gad deemaa ture. Yamanii hoteela agarsiisnan Yaman dhufaa ture. Eessa dhufaa ture? Ammas immoo iddoo kanammaa hin dhufa hin seene yusurumayyuu hiyyaanni viidiyoo sanayyuu namatu naa ergee. Ammas nahee irra deddeebi'ee ilaalaa ture. Seidoomutu dhufee irra deddeebi'ee ilaalaan ture garuu waan si ajaa'ibsiifatu waan si dinqisiifadhu ta'e Seidoodha. Asoo ani maatii keenya baadiyyaa iddoo biyya keenya baadiyyaan naqin ati dhaqxe. Osoo ani achi hin gahin ati achi geesse. Kana baay'ee si dinqisiifadheera. Jettee ani immoo as gidduutti maaliif yaadere yaa ati soo Yamanirraa dhuftee Itoophiyaa seentee warra Seidoo Adaamaa deemtee boleetti Seidoo mana Seidoo faatti dubbisteetta fi mushkil walii deebistaniin jedhe. Isheen kun ishee yaada kooti. Turjumaa namti. Achi kaatee maal jetti jechuudha. Waa'ee deebi'uu ishee jechuudha. Waa'ee deebi'uu ishee yoo nikaa buusuun yoo ani kana gaafadhee cubbuu ta'e anis yookaan sattiin deebi'a yaa'u garuma isaa jechuudha. Jettee inni kan biraa immoo wanti kuni halaala kan ta'e haadha manaa lammaffaa or sadaffaa fuudhuun halaala kan ta'e dhiirri tokko haraama akka hin dalagneef hin barbaada waan ta'eef malee dubartiin kamillee yoo irratti fuudhame kan gammaddee bakka gammachuudhaan jiraattu tokkollee hin jiru. Isin garuu anumatti faraddu. Birqiidhaan aan jettanii maal rakkoo qabanaan jettanii hin baay'iste naan jettanii nuni bakka nigisti mootitti jedhama maal jedhama afaan Oromoodha. Nuni mootitti si goona nama immoo keessa baatee baay'iste. Abbaan mucaa iddoo sanatti waan tokko taanaan booda sumatu gaabbaa. Kanaafuu itti deebi'i araaramii birqiidhaa yoo fuudhe maal taanaan jechaa turtanii. Isin garuu otoo isin irratti fuudhame wanti kun gammaddanii jiraattu namarratti murteessitu maleeyyuu jette uummatootaanii. Kaleessa dheengaddaa isin na jajjabeessaa turtanii nigistaa jechaa turtanii jabaadhu jechaa turtanii har'ammoo kaatanii yaaluma takkaadhaan garagaltanii Seidiin rakkistee haraam itti deebi'i maal naan jechaa turtanii guyyuma tokkoon garagaltu isinii jette. Uummata ishiitiin jette jechuudha. Kana waan ishiin haasofte isinii haasa'aa jira. Kanaafuu waa'ee addaan bahuu irratti yoo nikaa nu buuse anis ijoollee koo iddoo tokko taa'een ijoollee koo barsiifadha. Innis nageenyuma ijoollee isaa ilaalee ijoollee isaa gargaaruudhaan akkanatti jiraanna. Waa'een viidiyoo YouTube irraa immoo ani karaa koo ani ittiin nagadaan jira jette. Ani karaa koo ittiin nagadaan jira. Sababni isaa jalqaba isaantu YouTube irra baase waa'ee isaanii. Isaan maaliif akka YouTube irra baasanii akkanatti dalagan jalqabuma isaayyuu ani hin beeku. Waa'ee isaanii hin beeku. Karaa koo garuu erga isaan fidanii ani immoo gara biizinasiitti jijjiire. Yerootti holmaa koo gochaa hundumaa kan haasa'u gara biizinasiitti jijjiire.
kan isaanii garuu ani hin beeku. Sumayyaa ati yeroo Yamaniin jirtu itti kolfaan turreeyyuu itti ashoofaan turree amma geessi akkamitti kirir goote jabeessite warri jettanii fi ani miidiyaa irratti gadi bahee aaru boosiin barbaanne garuu immoo waan Sa'iidoon kanaan dura narratti dalage yeroo biyya jiru yeroo Yaman jiru waan inni irratti dalage waan inni baqa laash na godhee keerlasiinatti ta'e kanuma deebisaaf hin jira malee waan haaraa tokko hin goone. Kanaafan isa asaqayyaa jira itti nan deebisee fi gatii koo deebisaan jira. Sanni as taa'inatti basha'aa ture bilbilallee kaasuu didee boodan siyaasofsiisallee maal natti bashee kana deebisee fi malee waan haaraa tokko illee hin hojjenne. Ejjatti Sumayyaanii na kanadha video mo YouTube irratti kan ba'e angara business ittan jijjiire hojii isaanii hunduma waan godhame business ittan jijjiire. Ay Sumayyaan garuu Sa'iidoon jaallatti jara keenya Sa'iidoo hin jaallatti maatte seetanii ani maatte Sa'iidoo abbaa ijoollee koo waan hunda kooti garuu ani jaartii lammaffaa ta'e hin jiraadhu. Dhuk ishee kana keessaa naa baasaati. Ishee kana keessaa naa baasa. Sa'iidoo abbaa ijoollee kooti. Waan kamillee akka irra ga'u hin barbaadu. Waan hunda kootidha Sa'iidooni. Garuu jaartii lammaffaadhaan hin jiraadhu. Jette jechuudha. Argitani? Hin jaallatti. Sumayyaan ammallee waan isheen jette dhaggeeffadha. Nahiiki jechuun shi bakka filannoo kan biraan qabu ayyuu hiikisiin hin jedhu nahiiki jette. Inni garuu deebii akkamii akka deebisuu fi maal akka jedhuu fi maal deebiin amantaa'u maal akka ta'e dhageenya malee Sa'iidoo baay'ee tokko jaallatti. Garmalee jaallatti. Jaallachuus qabdi indee jaallachuudhaan ala si jammarra filannoo maalii qabdi isheen? Abbaa ijoollee ishii jaallachuun ala filannoo kan biraan qabdu dhugaa dubbachuudha. Indee ijoollee ishii akkas mararsiifattu. Ijoollee koo itti akkas mararsiifattu itoo qabdu Sa'iidoo akkamiin jibbiti? Jibba maalii sirraa qabaatti? Na ay Sumayyaanii kanatti obboleessa ishii galateeffatte obboleessa ishii gaafa wal arganu baay'ee obboleessa ishii kana baay'ee haammattee gadhiisuu diddee bakka abbaa koo naa bu'a kun jettee mararsiifattee haammattee na waa'ee amantaatiin wal qabatee wal'aansoo kan qabee fi obboleessa ishiitidha. An obboleessi kee too jiru namni tokkollee mirga kee dhiibuu hin danda'u. Jaallattee hordofii hin jaallanne deebi'i dirqama hin qabdu jedhee kan namarreen irraa dhuguu ana faana dhaabbatelle isadha. Galatoomii viidiyoollee ilaaluu hin dandeessu ati garuu galatoomiitti obboleessa ishii na boonsite akkorraa hin wandimee jechaa turte. Sa'iidoon eessa jira laata yoona kana yaa rabbi kiyya. Ay Sa'iidoo miskiin. Ay miskiin. Gara laafummaa keef garraamummaa keef gatii si kaffalchiisee asittis achittis. Jalqaba gaafuma jedheyyuu Sa'iidooni gara laafummaa isaa garraamummaa isaa intalli durbaa tokko sababa kootti akka lubbuun ishii hin darbine sababa kootti akka waan tokko hin taane jedheeni kanatti galeedhe. Kanatti galuun kee immoo kunoo gaa'ila kee caafii yookaas daarii irraan gahee jira. Egaa Waaqayyo furmaata isiniif haa kennu. Dhuma keessan jechuudha. Maayet ture isin hassaabas taayitiin mutti kennina boru. Yaada boritti kennina kun amma hundi isaa turjumaanadha. You know?